Sharafni maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankii guyyaa har'aa gadi bu'eetiin jira. Sharafoota maallaqaa kan biyyoota 14 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatinaaf ta'a. Subscribe gootanii like gochuudhaan na jajjabeessaa kan jirtan immoo guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa viidiyoo kana like godhaa. Firoottan keessan hiriyoottan keessan hin fayyada jettanii yoo yaaddanii sheerii godhaafin isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'as gadi bu'eetiin jira akkuma guyyaa kaleessaa har'as hedduu hir'iseetiin jira. Egaa odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa guyyaatti argachuun keessan isin fayyada. Sharafni maallaqaa iddoo kaleessa jiru har'a hin jiru, iddoo har'a jiru immoo boru hin jiru, jijjiiramaa adeema waan ta'eef yeroo yerootti immoo odeeffannoo sharafa maallaqaa beekuun keessan isin fayyada. Egaa kallattumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti waliin dabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 130 tuqaa saantiba 56 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 70 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 240 tuqaa saantiba 88 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin paawundi sternii tokko 203 tuqaa saantiba 11 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko 226 tuqaa saantiba 25 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Oromiyaadha. Oromiyaa baankiin Swiss frankii tokko 188 tuqaa saantiba 86 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 210 tuqaa saantiba 92 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Yuuroo tokko 177 tuqaa saantiba 48 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 179 tuqaa saantiba 67 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 55 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 586 tuqaa saantiba 30 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Oromiyaadha. Oromiyaa baankiin Kuweet diinaara tokko 496 tuqaa saantiba 16 sharafaa ooleetiin jira. Aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 48 tuqaa saantiba 95 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 92 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 47 tuqaa saantiba 91 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 467 tuqaa saantiba 89
sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 253 tuqaa saantiba 81 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 477 tuqaa saantiba 46 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 47 tuqaa saantiba 10 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'el shekelidha. Israa'el shekel tokko 56 tuqaa saantiba 19 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 25 tuqaa saantiba 40 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan amman beekurraa isiniifan deebisaa koomentii irratti naaf barreessa. Akkasumas viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii godhaa, sheerii gochuudhaan na bukkee dhaabbadhaan isiniin jedhaa. Amma xumura qophii kanaatti waan na wajjin turtaniif guddaa galatooma. Amma qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.